fudhatamee jiraa kun wadaltichi shimallis jaaniin faanu sanyii dheengadda nuti sagalee taaneef dhukkeerraa dadhabee gabbaasee qawweedhaan wanni dhuftu jirtu humnaan wanni dhufaan jirtu maarree wanni dhufaan jirtu karaa maarreetiin malee ummanni Oromoo qabsoo qabsaa'ee asiin ga'e kana tiifachuu qabaa jaazii galee. Mee Oromoon maal harkateen maal tiifatame? Jarri gartee har'a yeroon dabarteetii fi ashkara opiidiyoo ashkara wayyaane maqaa qabsoo Oromootiin rabbiin bilisoomseeti wayyaane jala har'a ashkarri Oromoo taphachuu jira jechuudha biyya. Mee Oromoon sirna kanarraa maal harkateeti? Sirni kun kiyya jee tiifatame. Mee qeeroon sirna kanarraa maal harkate? Hojiitti hirkate moo? Hojii harkatee fuudhee hafuura baafatee itti gattaa'e moo? Qarreen jaarsa gaariitti harkattee heerumtee hafuura baafattee itti gatteesse moo? Mee maal harkatte? Ijoolleen Oromoo shamarranii haga ammaa dulloota opiidiyoo kaduriin gudeedamaan jirtu dalagaa barbaada. Biiroo takka yoo dhayxe si wajjin rafa jaani. Kan dalagaa hun kennineef bar. Si galee? Waadaa minaalbaata. Yooniif waajjira tokko dhayxe si wajjin rafa jaani. Har'a qeeroon kana keessa hin jirtu. Qeeroof qarreen rakkachaa hin jirtu bineensa garaa gurguddaa kana gartee lubbuu dalagaati lubbuu qoonqooti kana wajji ciisaa hin jirtu. Mee maal sirna kanarraa harkatte? Itti xiqqaachuu, itti du'uu, itti buqqa'uu, itti gudeedamuu, abbaan gadaa itti rashanamuu, beekaan itti biyyaa baqachuu, itti hidhamuu si gale? Qeeroon kaleessa gartee karaa cuftee opiidiyoo tana wayyaane jalaa bilisoomsite arra gartee qawwee baadhatteeti gaara keessa yaa'u jirti jedhu. Si gale? Bakka gartee nuuf dabarte jaanitti qeeroon rakkachaa jirti jechuudha. Mee sirna kanarraa maal harkatteeti? Mootummaa keessan jabeeffadha. Mootummaa maal taatan jabeeffadha jee gartee ummata kanatti hogii baacan xiqqoo nama guba nama dhagayama. Nama sammuu qabutti baay'ee dhagayamaa gartee nama rabbiin jiru irraa cufe yoo taate malee nama sammuu qabutti hedduu dhagayama jechuun opiidiyoo. Oromoon maal harkatee mootummaa keessan jabeeffadha. Mootummaa maarree jabeeffadha. Oromoon maal harkatee maal jabeeffatame? Opiidiyoo irraa wanni harkatee yoo jiraate gosaan wal qoodu, kutaan wal qoodu, Oromummaa tuffachiisu, Oromoon biyyan bulchituu mirkaneessu, maqaa Oromootiin ichi dhaqan waan ta'e si gale? Akka Oromoon xiqqaattu akka Oromoon nama keessaa baatu godhuu malee mee maal harkateeti sirna kana jabeeffata Oromoo? Sirna kana jabeeffata. Saniifuu ummata Oromootti baacuu jiranii jechuudha. Ummata Oromoo baacuu jiranii. Baacoon tun garuu yeroon isiin xumuratti harkattu fagoo miti. Ummanni if ijaaraa jira buleeyyan kiyya. Keessattuu Amaaraa fi Tigree fi Shaabiyaa fi kun hundi ijaaramaa jiran. Si gale? Ummanni dheengadda nurra akkasi wal fixe. Arra Oromoo yoo ka'ee hayyuun Oromoo tokko Amaaraa wajjin mari'adda jee mooraa diinaa dhaqee mooraa maarroo dhaqee yoo gartee hoogganaan waraana bilisummaa Oromoo tokko ka'ee nama wajjin mari'adda jee mooraa maarree dhaqee mooraa miixilqishoo dhaqee tooftaa diinittiin hayyoota keenya sakaalu. Si galee? Tooftaa kana keessaa baanee hayyoota keenyaaf gartee fantashiruu fil ardi nu milkeessaa malee deema abbaa feetanii wajji mari'addaa jenne akka gartee hayyoota Tigree kana ummanni isaanii karaa baneefitti akka hayyoota Amaaraa kana ummanni isaanii karaa baneefitti itti amanee itti quufee si gale? Akkasin nutis hayyoota keenyaa karaa banu nurra jira. Warri hayyoonni ummanni isaa hayyoota sirri karaa baneef dho'isaa takka malee mari'achaa jira. What is the next jechuudha. Abiyyi dhumatee jira. Wanumaan anummaan kun asirra taa'ee isiniin juutana dhageeffadha. Wanni Abiyyi is over.
nama dhaqee qulfii harkaa fuudhuu dhabameetti nu rakkisu jira malee Abiyyis gan dhumate wanne Abiyyi waan dhumate tana akkamitti umuratti goon irratti ummanni mari'achaa jira garuu hawal quban qabne hagartee huun gamasiyyuu hagabanaayyuu haga ammaa Oromoo qofa ta'ee nan mul'ate jechuudha hayyoonni Oromoo beeytonni Oromoo hoggantoonni sadarkaa olaanoo field marshal marroo dirriba irraa eegale sigale hoggantoonni Oromoo akka gartee ummata kana mariisisiiftan akka ummata kana gartee gabbuutanii ummata keessan ijaartan waan dhufuuf hundaaf ummata keessan qopheessitan kabajaadhaan Sheek Abbuutaa isin gaafataa jechuudha kabajaadhaan isin gaafataa jechuudha itti aansuudhaan ummanni gaaza dhabeeti rakkachaa jira daabloos duraan gartee wanni maarreen hungeessuu bitirkishoon hungeessuu je eega aangoo qabatee wanni inni dhugaa dubbate ooma gaazaa tanaa jechuudha gaazni qaala'uun malchiisaa dubbiin wal qabuun malchiisaa please gaaza keessan seef godhadhaa jeeti wanni eega aangoo qabate amma 8 keessaa takkitti tanaa gartee dhugaa dubbate akkuma inni jeesanitti gaazni gartee ummata rakkisu jira kun gartee rakkina Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in rakkina addunyaa guutuuti garuu rakkina addunyaa guutuu akkuma ta'etti osoo jiru mootummaan tokko itti qophaa'u amma Ameerikaan gaaza bakka gartee duraan yeroo rakkinaa jettee ol kaayyattee gabbaaftee itti fayyadamaa jirti yeroo akkasiiti waan akkasiitiif qopheessuun gaariidha ummanni baay'ee rakkachaa jira jaawariin lagannaa nu labsayanii ozoon isaan eeganiiti Iraanuu dhuftee addunyaa guutuun lagannaa labsite sunsani dabarsuudhaan ummanni keenya miidhamaa jira fanno gartee fanno wanni jee Abiyyi ijaarrate yaa Abiyyi fanno sigale ta dammaqaa fi Abiyyi walii galanii ijaaran ummata keenya hidhachiisanii ummata keenya ficcisiisan gartee ummata karaa daangarra jiru kana rakkisaa jirti ummanni keenya rakkina baay'ee keessa jira ummata keenyaaf sagalee tahuu itti fufuu qabna tana eegaan hangana jee booda amma gara sagantaa oowitu kara sagantaa dhiiratti jechaana kara ijoollee kuushii jechaana ilmaan Hurmuz ilmaan kuush Ayatollah Ali Sayyidina Ayatollah Ali Khomeini nifa kara kanachi jechaana sigale deengadda takka wahiin isiniin jee ture isinni irraanfattan taamale ukhaya wahiiti misaa'ila keessa guurtiin isiniin jee mee waaniin ani isiniin juutana qabadhaatuma jala deema lolli kuma sheeni keessan jee deemu jira sigale ukhaya wahii keessa guurtii misaa'ila arra misaa'ila sani Israa'ilaa galatoomtuu naa baaftee jechuudha ukhaya dila gartanii mi waan keessa guuraanu baagi godhadheetiin seene ukhaya wahii keessa guuran isiniin jee gubbarraa wanti internaashinaaliin hin dhoorkuun isiniin jee sigale keessi garuu quduraa rabbiiti ni faca'a du'aayi ni beeytaa miti aamin jechuu qabdi Israa'el ogiin jee akkasi faca'usan hin garree ni faca'a jechuu مال جامعون هذا والجزاء الإسرائيلي من الدعاء جاسي قال مسائل إسرائيلي في دعاء قلوا جتشورا معنا نايتو تغنى سيقال أكنت ديما رفيتي نمني براتي وداجة خيسة يزين بيتو ديرو مالتاتي وداجة تكان تيني رب كرني يا ربي خالق انت لابلو وابلو نميل كيسي قرقرون جارسيسي يتي رب كرني وغير بخرت وداني جماعكو ستنجو أكاسي مسائل دعائي قدو جيشورو سيقال مسائل دعائي قدو جيش آمين جيشو مالي واتك سيقال من مرچا يلم فلنون انجرو جيشو سيقال مسائل دعائي قدو تيرغني جيشو مسائل لكم سر دعائي قدو جيرا سر تيغرتي چكل فتي أكنا مجمع اللي كوكاميتي سر ربي خدچو في جراي نما تاين ددبدي وان تيسيسات دفا ورنا اركا جي
ilmaan Falastiin miskiinota gartee ifiifuu waa takka harkaan qabne arra gartanii kan poosti goone nu jala seenaa laala. Paarlamaan Israa'el kaleessa guutuu mana hidhaa keessa warri jiran ijoolleen Falastiin akka rashanamtu jeetti murteesse. Arra kunoo makiinaa piikaappii kana guutaniiti rashanuu oofu jiranii jechuudha. Sheekotiin manzaraa takka hafuuran baafne. Warri dheengadda yaa Iraan caalaa Yahudaan wayya Iraan caala an dheengadda tanaas isunumaa himeetiin jira. Musaab deeninnatiin Israa'el tun keessattuu sheekotii manzaraa tanaa fi sheekotii hofoo jala cirtee oriitu tana isaanii qaraasisee ani isunumaaniin jechuu jira. Warri jala kanaa dhugumaan tooyi dajee jala horii umalchiisa. Keessattuu warri olii sun gartee Israa'el beeki ummata kana ummata danda'amu miti. Fakkeenya tokko sheeticha Yamani du'e tokkoon isinii kaasee jechuudha. Nama jabaa ajaa'iba. Yoo yaadatan ta'e isinumaa yaadachiisa. Warri dheengadda gabbahee akkamitti Iraan gargaartan? Akkami waa'ee Iraan dubbattan? Iraan dhabamuu qabdi. Iraan badu qabdi. Iraan buqqa'uu qabdi. Yahudaan haanuu buqqiftu. Nasaaraan haanuu buqqiftu jee gartee lafa dhiituu ture. Joollee gartee miskiina Falastiin tasunni hoggi makiinaa piikaappii guutanii fannisuu yaa'an hafuurri tokko hin baane jechuudha. Ergama isaan qaban asirraa ilaala. Suudi Arabiyaan diriya lafarraa harkiftu qabeera hafuurri tokko irraa hin baane jechuudha. Imireet tanuti sunniidha jettee iyyitu takka hafuurri tokko irraa hin baane jechuudha. Harkitee mire waan nuti Iraan deeggarruuf garte moo hin garre? Waan nuti Iraan misaa'ila saniin du'aayii godhii fi jennuun garte moo hin garre? Sheekotii manzaraatiis qabsoo isaaniitii fi qaayidaa isaan jala deeman garte moo hin garre? Ummata keenya barri gartee bara dhugaan ifumaan dhiibattee ala baatu keessa rabbi nu fide. Bara walii kijibuu hin dandeenye, bara waliis gartee tan qaba wal dhoofachuu hin dandeenye keessa rabbi nu fide jechuudha. Bara fadiyaa kan gartee sakandumatti rabbi dirree si baasu. Kaayyoo ta'e akeekakee hanguma xiqqatti sakanditti rabbi gartee si harkaa fashaleessu waan ati deemtuuf ummatatti garaa addeessee garsiisu bara akkasii keessa dhufne jechuudha dhugaa rabbi dubbachuu. Sheekotii manzaraa tan dheengadda dadhabnee way qaayidaa Iraan maarree Iraan miitirkishu hayaa koottaa gabbaa ijoollee Falastiin tanaa sagalee taaga. Sigalee ergama akka isaaniif keessaa qaban asirraa isinii galuu qabaa jechuudha. Asirraa isinii galuu qabaa jechuudha. Namni amma ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtan ni beektan keessattuu warri mana shi'aa dalaydan haga ummanni shi'aa isin kabaju. Sigalee يا حبيبتي يا حلوة هذا والروز المعاز من المتطهرين المقدرين سينجانيتي قبجان يا قشتيتي يا بريدوتي يا بسكوتيتي يا توقي ديم تكن الرورات روزني سن بالشاتي يجو افان الروموتي سيقال تونا مو وري قرتي سني خون تعالوا يا دري يا شغالة يا مري يا بيسركي شو أسوما وچو رفتي osuma wajjuu hirriibaa kaati jechuudha. Ummata sankaan qabne, ummata dhaabbatan qabne, ummata gartee tartiiban qabne sigalee dhugaan siiman. Sigalee dheengaddallee sii dubbaddeetiin ture Doonaald Tiraamp beera isaa kana baay'ata kana isaan kafalchiisuu ta'an isiniin jee. Hunoo har'a ifa baasee mi White House. Bombii darban hunda gatiin hangana je'eeti kuno video tiyata dabarte deemaa dhaqalaala. Bombii dabarte hunda gatiin hangana jeeti waan F-35 darbu hunda gatiin hangana jee Suuditti ergu jira, Arab Emireetitti ergu jira isiniin hin jenne. Guutuu khasaaraa waan nurra gahe. Haga gumaa waraana Ameerikaatiin baatutti Suudii fi beera diriya lafarraa harkisu kana akka faluu ta'a. Guutu akkana kafaluu ta'a. Maaliif yoon kafalle viidiyoon isaanii as jirti tan isaan New York tana dhufanii zinaa godhan asitti.
isa imama kana facaasee kana dubra adii kana wajjila oh my god joo kana qallichi satrim beeku Tirampis adeero qalleella mende hay Trump satrim beeku san gubbarraan ammas maallayni isaan transaction addunyaa tanaa guutuun Ameerikaa keessa darbaa yoo doolaara 50 basteessee nama ergite baankii Ameerikaa keessa dabartee baankiin Ameerikaa approve gooteeti addunyaa tana guutuun siin jechuu jira deemti jechuu maallayni arabni gaaza gurguree maal harkaa qabu lakkooysa amma bar tujjaarran Itoophiyaa kana abalu tujjaara keenya way abalu goota keenya kan jee girrisaan asirraa profaayila godhatee oriyuun kun faarsee bulaan asirraa profaayila godhatee oriyuun kun lakkooysa hangana qabdatti kennanii bar abiyyi akkas godhee baankirraa hangana qabda waraqaatti kenne sigale inni waraquma tana laalee hanganaan qabaja malee maallaqa baafachuu hin danda'u Ameerikaan akkas goote arabni gaazni kee hangana kaalkulee godhani ifi kaalkulee godhuu hin danda'an sigale maaliif sammuu ruusa maal yaada kaalkulee godhu American secretary ittikeeyse calculate ijoollee isaaniitii dalagaa ubaafte sigale warra waan kana lakkaa'us warra gartee isa waraqaa katabee waraqaa gugguutu hangana raqabda yaa binu maarree alzammaan hangana qabdaati deem warra juun kana qophatti inni waraqaan deemu jira sigale mallayni jiraan garuu jara harka jira Amerikaan ni beeysifti qofaan isiniin jedhe waan kana isinii kafaluu ta'a jechuu qofa beeysiftiin isiniin jedhe torban dabre amma beeysiftee maallayni kute already maallaqa hangana isinii kafaluu ta'a beeysifte maallayni isaan harka jira duraanu qabdee jirti jechuudha tanneenumaa takka keessan jirtu maallaqaati hajjiin gootu maallaqaati umraan gootu maallaqa wanti asii Israa'eel itti fayyadamti oggi namni siinjuu siin galwaati sigale maallayni tartiiba kana gayaan taa'u jiru maallaqa Iraan qofa sigale wa alaykum salaam warri maduftan maallayni gartee tartiiba nagayaan taa'u jiru maallaqa Iraan qofa ka muslima jeesutti hin jirre ka miskiina addunyaa tanaa muslima ozoon hin taane miskiina addunyaa tanaa kiristaanaa haa ta'u waaqeffataa haa ta'u abbaa fedhe ajjeesutti hin jirre maallaqa jara kanaa qofa kun jarri jara if danda'e jechuudha jara bar siistama mataa isaanii tolfatee bar telefoona addunyaan nuti fayyadamnu kanan fayyadamanii bar amma iPhone qabattee yooniif Iraan seente iPhone uma bitattee iPhone nagaa kana yoo Iraan seente siifi iPhone walitti hidhaniiti Haji Qasim irra siidhanii Tel Avivis ergan iPhone qabattee Iraan seenuu hin dandeessu siistama mataa isaanii qabanii jechuudha sigale siistama mataa isaanii qabanii jechuudha ummata gartee if danda'ee jiraatu jechuudha ummata kiniina mataa ifiitiin nikuleera mataa isaanii tolfatanii kiniina tolfatanii akkamitti if danda'aniidha wanni addunyaa gubu jiru addunyaan jaamiti jara kana gubu jiru jarri kun misaa'ila ifiif tolfata kiniina ifiif tolfata gartee transaction maallaqaa gartee wanni isaanii Ameerikaa keessa deemtu siistamni isaanii sigale wanni hundi isaanii jara kanarraa bilisa jechuudha kun akkamitti haatu isaan maraachuu jira jechuudha amni mudawwar uffatee deemu laa ilaaha illallah muhammad rasulullah ju hagartee yeroo shan guyyatti ka'ee adda lafa dhaabu kun haaw sadarkaa tan akkamii dhufuu danda'e sigale sadarkaa tan akkamii dhufuu danda'eetu isaan gubee qaanii arra keessa dhaabbatu jiran tana tanatti isaan darbee jechuudha sigale namni hoggi aaree fi hoggi hinaafee waan ju'uu fi waan dhiisuun laallatu jechuudha dhageessanii mammaa isaa afaan Oromooti dhageessanii so kanaatu waan godhanii fi waan dhiisan adda wallaalchise isaan maraachuu jira jara kee jabaa giddii gabbaran jan arra addunyaan guutuu Iraan kana godhu jirti Iraan kana godhu jirti
Iraan kana godhu jirti. Jechuu malee Ameerikaan kana godhu jirti, Israa'el kana godhu jirti. Namni jalaa dubbachuu diti. Bar maali yaadadde ni beekta. Gaafa bar waan isin nu gootamu yaa. Gaafa Tigreen nu dhooyitee gadda gaafa sana ni bilziqinnaadha. Gaafa Tigreen nu dhooyitee kara dabra biraan kana gaddeemte. Joolluma lamaan takkaatu utaalee dasee keessaas dhaqee footoo ka'a. Jarri Oromoo hunduru utaalee wayi Tigreenichi kee wayi Abooraayaan ittisaatis deebise yaa Abooraayaan ittisaatis afaan ol deemu jira. Makiinaa tanaa poosti godhaa. Rabbii jaata Tigree qofa poosti. Qiyaamaan nu qabattee barra. Mee mana namaa kanarra tokko tokko yaanee uummata kan akka isaan poostii keenya kana harkan hin goonu. Namni keenya kana laalu hin jiru. Wayi Tigreen akkana taate, wayi Tigreen kana taate, wayi duruchiin baate, wayi duruchiin baate, aboochiin hin baane, raayyaan ittisaatii dura ba'e. Hoggii nuti jenne namni nu dhaga'u hin jiru. Sigale. Santu har'a Ameerikaa fa'aa qabate sigale. Isaan warshaa dhawan, humnaanni isaa dhawan. Waan isaan dhawan tana namni irraa quba qabu hin jiru. Iraan akkana goote, Iraan kana goote. Iraan miitirkishoo goote, Iraan kan akkana goote, Iraan tarkaanfii kanaa fudhate. Bar addunyaa jechaan jiru bar miidiyoonni Ameerikaa, ijoolleen aktiivistoonni Ameerikaa, ijoolleen barattoonni Ameerikaa guutuun Iraan maal? What is Iraan did? Iraan akkana goote, Iraan duusiis waan, Iraan diziis waan, Iraan maarree kana baqa. Sigale. Akkuma gaafa kaan Oromoon injifannoo raayyaan ittisa biyyaa fudhatu kana ignore gooteetu mata Tigree tana. Hay booydaan namni dhaabbiin namni maraacha rabbi sodaadhu. Ak waanuma exactly garaagarummaa illee hin qabdu. Waanuma gaafa kaan nu baheetu sigale waan hin godhu wallaaleetiin saahibban kiyya hunda keessaan itti ergee barraayyaan ittisaatii torka tarkaanfii fudhachuu jira. Yaaboo mee kanaas laala yaaboo namni qubumaa hin qabu waan nuti poosti goonu. Maal haasawasa shiggabu. Sigale hasafi mala yani ya akhi jeedi chal jeebira khutaay sigale sanifu arra addunyaan guutuun akkas taatee jechuun beeki olola jechuun lollika damee olola beeki lollika isa badaan jiru morality amma waraana raayyaa Ameerikaa kana xayyaara Koreeyaa ummanni jala dhaabbatee go die for Israel janiin sigale kan Ameerikaa duu hin jenneen Israa'eliif duu yaatan nullaalatu wanni keessa hangam takka hamileen cabdi. Hagam takka namicha qawwee baadhatee deemu kana kan ummanni isaa khoflee gammadee akka gaafa dur gaggeessanitti hin gaggeessine sigale yeetti jechaa ogeeyyiin xayyaara qoru. Hagam takka moraaliin akka cabdu sigale asirraa dhaabbannee xiinxaluun nama rakkisu jechuudha. So saniifuu lollee isarra gahee jennu yoo taate lolli isarraa ka'ee isarra gahee yoo jenne lolli dursa tarkaanfii gartee humna walii laaffisurra fudhatame jechuudha. Humna walii laaffisurra fudhatame laaffiftee jirti. Iraan harkitanii jirtanii akkuma beekamu kasaaraan tanan jedhamne amma hayyoonni addunyaa tanaa hundinuu miidiyoota adda addaarraa wanni dubbachaa jiran keessattuu warra galuu galaanaa keessaa kara biyya Arabaatii yoo fudhanne kasaaraan akka Abu Dhabi irra geessi. Mustajabaa sirritti itti dhaabne afaan Arabaatiin akka inni gartee Arab Emiratii tana sirri gakkaawu itti dhaabne alhamdulillah rabbil alamin maaliif ni beeka. Onneen dhiiraa afaan kiyyallee dhaga'uu baatu onneen gootaa keessaa wali qooyti jette Oromoo. Waniin ayyaadu tana inni ni yaadu jira bakka sanii. Afaan illee wal dhaga'uu baannu yaadni keenya tokko. Eenyuutu as keessaa shayxaanaa sirri beekaa. Eenyuutu as keessaa sirritti waan kana sababeeffatee biyya Arabaa tana keessaa namni gadi qaamuu qabu eenyu ni beekaa. Ni beekaa. Kaa'inni shayxaanni adawwiin Araba kana diide Afrikaa tana diide miskiina muslima ifinjuu kanaawu ka'uuf taa'u dhorkite namni maas yeroo jalqabaatiif biyya Islaamaa keessaa gaafa Raashiyaarra uggura kaan maallaqa Raashiyaa fuudhee Ameerikaa kenne
Arabi Emireetii xil jettee waa hundarratti si gale. Namni gartee Hassan Nasrullah faan akka ajjeefamuun qopheessee Qatarfaa warra mariirra jiru qaanayse Arabi Emireetii jechuudha. Si gale. I don't know maaliif akkatti jara kana gabbuutee dalaydu hin beeynan. Arra kunoo namni ka gaarii gati arkatu jiru isiidha jechuudha. Gaafa Hayatullah Ali Khamenei ajjeesan warri gartee waan sanirra mari'achuu ture Arabi Emireet keessa taa'u ture jedhan. Ribee hoggiiban. Si gale. Biyya khasaaraa, biyya cinqii, biyya maalii takka biyya saniin jirtu jechuudha. Hibeeka. Biyya tam akka dha'uu danda'u, biitti ture akkam akka sodaachisee hossisiisuu danda'u hibeeka jechuudha. Amma Qatar fa'aa fudhannu. Qatar laaltee adeero gowwaa barbaaddadhaa jetteen Ameerikaa fi Israa'eel gowwaa barbaaddadhaa jetteen kan gartee bu'uuraalee misooma diinagdee isaa duraa mancaaftanii isin kaatanii horiitan. Amma bu'uuraalee misooma ta Suudii, ta Qatariin jaami, ta Bahrein, ta Kuwait, ta gartee warra harkan kennini warra galoo galaanaa ta khajala horiiu kana bu'uuraalee misooma harkaa sababa Ameerikatti harkaa caccabteeti harka maratanii isaanii taa'u maallaqa isinii jecha Iraanitti bombii darbuu jirru kana isinii kafaluu qaba. Jara ifiifuu isaanii wajjiin isaan caalaa waraana kana miidhamu jiru. Jara ifiifuu isaan caalaa waraana kana gatii kafalu jiru. Namni Arabi Emireet waraana kana gatii kafaleen jiru. Diinagdeen isii zeeroo deebee maqaan isii addunyaarraa qabdu hundi inni xiqqaatee salphatee jechuudha. Amma namni guutuun investoroonni guutuun maallaqa isaanii buqqaafateeti Dubaay isnaa seef jedhanii Singaaporii yaa'u jiranii jechuudha. Nuti Singaaporii dalagannaa gana maallaqa keenya gaarantiin nuti biyya tana keessa teenyee gartee maallaqa keenya asii baafnu ispeend goonu hin jirtu jedhaniiti baqachuu jiranii jechuudha. More than 20 millioniitu gartee baatii takka keessatti turistiin ichi deemtu qoftiin Dubaay deemtu qoftiin kaansel godhe. Wanni kun hoteela bultii nyaata nyaatti bakka turistii dhayxee maallaqa baafti doolaara baafti yuuroo baafti maal baafti gaara walii qabe si gale harka marattee taa'u jirti. Ummata ifiifuu kan salphatee taa'u jiru Abiyyi ichi dawwalee jansi gale. Hello bin Zayid. Wanni maallaqa sun waan hangeenye bara. Aboonna ine maallaqa rabbi sodaadhu maallaqa kamaasoyta teenyaafuu tana keessa jirra maallaqa inne bar waan na ixeseeti yabbuliisu ban namicha ajaa'iba namicha ifiifuu rakkoo keessa jiru maallaqa waan na ixeense qaallicha if malee naman beekne bara biyyi baanan kan ganamu dawwal haloo bin Zayid maallaqni sun nan keenya aboo maallaqa kam bar maallaqaan Eeltiraaniin dha'ee bahara diimaa sii deebisama. Yaa boo rabbi si haa darbu yaa darbama abaarama rabbi abaare. Bar maallaqan nayineen siin jechuu jira. Rabbi si haa balleessu. Aboo namicha kana jalaa silkii tana natti hin kaasinaa jee silkii gidaararraa buqqisee jalsi gale. Waan godhu wallaalee. Obboleeyyan. Sadarkaa tanatti bin Zayid deengadda private jettiidhaan Abiyyiin deddeemu. Akka nuti taaskiyyaa nuti private jettiidhaan samii tana keessa deddeemu arrala yaa rabbi maana uumte keessa jira. Maaliif investoroonni guyyaanaan bu'aan hin jiru? Maqaan gaariin duraan Dubaay qabdu hin jiru. Si gale? Arra dhiiga miskiinotaatu iyyuu jira. Si gale? Iraanoo itti muddila. Yaa abbaa miskiinaati bari isin abbaa miskiinaati. Warra miskiinaa wajji dhaabbatu. Bakka dhooytan beeytanii. Ammalaa Suudaan gartee khamiilli irraa kutamee jira. Ka ijji beeytee jira. Maallaqa Arabi Emireet baafteen. Si gale. Haati jalaa duutee jira.
ilmoon jalaa duutee jira, ka jaartiin jalaa duutee jira, ka haadha abbaan jalaa dhumanii jira, ka obboleeyyan jalaa dhumanii jira, ka maatiin guutuun jalaa dhumtee jira. Laaloggii Iraan akkatti guutu onneen isaa tullaa bishaan zamzam dhuydiin siin bishaan zamzam yaa Iraan ati moo jaansi teemoo oluma jaansi ammallee itti mutti bakki sirri dhooytu bakka sanii haga barbadeessitutti haga gartee akka hudduun jaldeessaa xaliila xaliilchitutti ichi jechuudha sigale maaliif jarri sirri beekaa jechuudha jarri sirri beekaa wanni gartee Arabi Mireet Israa'el hin dalagin muslima irratti Ameerikaan dalagin hin jirtu jechuudha biyya akkasii kaa'ina biyya akkasii sheeyxaana jaalattu rabbiin agarsiifne jechuudha sigale dablos biyya dablos so saniifu biitti ka gaarii miidhamte miidhaan tun irra geesse Arabi Mireeti warra galoo galaanaa keessaa itti aansuudhaan biitti akka gaariitti bu'uuraalee misoomasii maddeen anniisaatii fi maali waan isiin qaba jettu gaa Israa'el waa hundaa'u duraan waa takka shimbirroon takka nu gubbaan barartu jetti dachi jalatti mana namni dachi jalatti baqatu qofa ugiisii waa balleessitee ciyaa dhufte bakkatti ummanni sii baqatu qofa qopheessite jechuudha bakkatti meeshaan sii baqatu zoon hin ta'in bakkatti manni sii gartee ummanni sii baqatu qofa qopheessite maaliif Daawud Maarree jedhanii gartee wanni waa qabu kun kasaanii kun waa takkatti itti amananii taa'u jiranii